Yakkana wada akkana abbatu eeggata waan fi barana joorgeetiin tokko jirti tokko hin jirtu. Abrishi jaalallee isaa duraa argateetu dhufteetti maramtee amanuu hin danda'u. Ija kooti immoo sin argee minxirqisee jettee baay'ee tokko gammaddeen sin hin jedha. Amma maal jedhu seetanii maaltu sitti dhagahamaa jedhen maalidha jedhen ani akkanii viidiyoo kee ilaalaa turretti yeroo na argitu na reebdan se'ee haasee amma waan keessa kee jiru maalidha maal ture maaliif uftee maaf na quunnamuu barbaadde maaliif na argite akkan jireenya qabu akkan maatii qabu beektaa. Innaan ani hin amanu jireenya sobaa jiraachaa jirta. Ammati jireenya sobaa jiraachaa jirta. Ati kan kootidha. Kan koo akka taatu keessi kooyyuu natti himaa jira. Keessi koo natti himaa jira akkati kan koo taatu. Maayini wanti kun mo'aartiidha mokka. Mo'aartii wayiinsidha. Xinqoodha. Digimtiidha. Kan koo taata jechuun. Sana diigamee sun hafee kan koo taata jechuudha. Beesan inna intaloon akkas jettee ani hin amanu atan koo taata arras boorisii waan ati naan jettee waan ati nafaan haasaa turte abdii ati naa kennaa turte hundisaayyuu waan na keessa badu miti hin dagatamu hin dagadhu si'anii. Innaan ani yeroo dhiyoo si faana haasee hin beeku an si faana xumureen tureedhe. Haasaadha waan hundumaan ofii koo akkan xumureettan beeka si faana jennaan rakkette. Ati sammuu kee keessa kaawwattee ofii kee sammuu kee keessa kaawwattee waan hundumaa seef gootee keesseetu malee ani garuu karaa koo akka waanan xumureettan beeka. Si biraa akka waanan xumureetti waanan beekuuf jireenya haaraan qaba maatii haaraan qaba. Kanaafuu ammas waan gaaffii waan sitti ta'e waan tokko maalidha rakkoon jiru. Laayifii durii sitti kaasuu hin barbaadu. Jireenya durii sitti kaasuu hin barbaadu. Keessi kee akka cabu hin barbaadu. Garuu si faana xumureera ani akka kootti akka yaada kootti. Waan asiin jedhe ati hin dhageenye yookaas kan biraatti hiikkatte ta'a malee si faana xumureera jedhen. Inni ammas taanaan waan tokko ruutaas si faana haasa'u barbaaddi jedhen. Innaan ishee arguun barbaadu. Ansi arguun nufe malee si arguun barbaadne itti. Kalma itti fuula ishee argitaniitu. Ansi arguun barbaade malee ishee arguun barbaadne. Ishee faana maaliif wal argaa itti. Yaa jechuun lamaan keessanuu wal agartanii waa walitti himtan isheen illee waan amanuu diddee jira. Si gaafattee atisi nama gaarii jireenya bareedaa akkasi qabu abdii ani qabu hawween qabusi. Na han hunduma isaa amantee akka fudhattuufidha kan inni si waamee jedhe si argee jedhe. Innaa isheen garuu baay'ee tokko gammaddee akkuma nama jaalallee ofii argatan hin jiru. Ani abbaa manaa nama irratti xarram jaan onsa sodaadde barana qalbii kooti. Dubartootaan sodaadde yaa Rabbii. Maani jaarsa namarra xaram jaanii ufanii olitti baha maani kun. Hiribeesna kyaa yoo an sirumti isaa gara qabee haasa'u naan taane. Ugaa mataan qabu miila sin qabu kun. Hiribeesuma maal jedheen haasa'u qoy namni gaa'ila dhaabbate tokko. Intala dura yookaas laayifii isaa duraatu maal walitti qabu haasofsiisa. Maal godhedhee haasofsiisa. Laphee ishii kamiin immoo deebisa. Isa deebisa. Sina libboonaa warri jedhaman jiru. Warri laphee namaa maal jedhaman isaan bira dhaquudha malee. Kun sirrii miti jechuudha. Isheen amma osoo beektuu ani tidaarii keessan hin amanu jette. Tidaaricha amanee fudhachaa jiru gaa'ila ati ijaarratte kana amanee tasuma fudhachaa jiru. Borakkatti akan koo taatu abdiin qabaa jette.
intala waan ta'e iyyuu gochuuf ta'enna yaadinnan sodaadhe kan na yaade. Gaafuma akkas qaram jechaa oftu dhirsa namaa irratti inni si biraa fixeeraa innuma jedhamumayyuu waan ta'e itti galuu qaba afuurri wayii jechuudha. Ani si biraa akkam fixettan beeka yeroo sanaa. Yeroo manni jedhuyyuu afuurri kan biraatti galuu qaba ture isheetti. Maali? Laayifii kan biraan qabdu jechuun waan haaraan hin jiruyyuu wanta kan biraa minaamin jedhee gaafate akkasumatti jechuun akkuma duriitti jirta akkuma durii moo akkuma duraaniitti moo jedheen umtuu hin jiru yaa'unni maal barbaade akka isheen laayifii kan biraa qabaattu yoo laayifii kan biraa qabaattetti ta'e kalas maal gooti sarra isheen garuu quxuuxxatteema kan isaanii gaa'illi kun hafeetu ishee fuudha quxuuxxattee garuu yeroo biraatti itti yaaditi ruuttaa faana wal argitu jedhe ammas hin dhiphisu yeroo biraatti garuu ruuttaa faana wal argitanii wal faana haasoftu waan hundumaayyuu sirra haa dhageessu jedhe waan tokko sirraa dhageessu jedhe zaruu qallatte yeroo sana yoo ishii waan biraatti himtee isheen hojii gaa'illi kun hin hafachaa ardi girrigirrii akka walitti kaasanii jirri lamaan hudhanii wal qabatan barbaadeetu inni kan dubartoota lamaanii eksiif waayii walitti fidu eksi waayii mannaa dhirsa gaarii wayyaadhaan duratti warri duree jechuudha. Hirreeguma jibbuu shamarran hirreega barachuurra heerumuu isaanii godhe. Inna amma namni kun eksiif waayii walitti fida. Walittiin sin fida jedhe. Ani hin beeku. Maal jechuudha kun? Amma maal jedhama kun? Gaa'illi ijaaramee kee eksii durii kootu rarra'ii asiin bahi laaqana wajjin maayichi xagaa minaamin kan jedhamu tokko jira. Maal agarsiisa? Isheenis taanaan erga namni kun gaa'ila dhaabbatee kalas gaa'ila namaa keessa seenuun hin barbaachisu. Ofishiitiin karaa barbaadde of sirreessuudha. Deemtee yaalamuudha yoo dhukkubsatte yoo lapheen ishii dide yaalii argatte abrishii jaarsa namaati. Humaa ishee gochuudhaan danda'u kana booda. Lapheen ishii cabee lapheen ishii fayyee jaarsi namaa humaa namaan godhu. Isheen sunis lapheen ishii caba kaayonni ishee kana faana nan akkama jedhe ishee sanatu immoo dhukkubsata. So ishumti sun yaalamuudha. Warra ogeessotaanii ishumti sun gorsamuudha. You know? Waan kan keentaane tirarra'u waan kan keentaane abdachuu waan kan keentaane eeggachuurra hin barbaachisu jechuudha. Ani hin beeku gaa ani maal akka ta'u hin beeku garuu ruuttaan baay'ee tokko miidhamaa jirti gidduutti innillee dantaan qabu. Abrish keerlasii dhimma hin qabu. Kan amma ishee argeeyyuu ganaa goolii walitti fidu. Isheetti hin himneedhe sanu.